Baankiin Abisiiniyaa diistiriktii Adaamaa kutaan dhalarraa bilisaa sooma Ramadaanaa bara kanaa sababeeffachuun yatimootaaf deeggarsa midhaan nyaataa taasise. Deeggarsi taasifames harka qalleeyyii 70f tokko isaaniif daakuu furnoo kiiloo 5 fi zayita nyaataa liitira 3 yoo ta'u, kunis waliigalaan qarshii 100 olitti kan tilmaamamu ta'uu baankii Abisiiniyaa diistiriktii Adaamaatti hoogganaan kutaa dhalarraa bilisaa obbo Bashir Hajii himan. Baankichi yeroo gara yerootti hawaasa harka qalleeyyii deeggaraa jiraachuu himan. Kun yeroo jalqabaa qofaa miti. Kanaan durallee sagantaa kana waajjiroota tola ooltummaa kan akka isaan faawundeeshinii fi waajjiroota garaagaraa wajjin ni dalayna. Sooma sababeeffachuudhaan yeroo hundaa waggaa waggaatti harka qalleeyyii faana onni jechuudhaaf gargaaruudhaaf gahee hawaasummaa nutti kenname bakkaan ga'uudhaaf yeroo hundaa sagantaa kanaan goona. Kan marra kan ka'e sagantaa kana yeroo heeroon hin qopheessinaa jechuudha. Baasii dhaanoo tilmaamu naannoo 100 olii ta'a. Zayita abbaa liitira 3 fi daakullee ni jira. Kanaaf harka qalleeyyiin at least guyyama tokkollee ta'ee wanni isaan sooma isaanii akka ittiin qabataniif kan jedhu yaada kana wanni goone isaan biraan ga'uudhaaf jechuudha. Qindeessaan hojii tola ooltummaa Masjiida Umar obbo Usmaan Abdurramaan hojiin tola ooltummaa hojii Rabbi jaallatu waan ta'eef harka qalleeyyiif deeggarsa taasisuu qabna jedhanii akka amantichaattis yeroo soomaas ta'e yeroo kaan aadaan wal gargaaruu cimaa ta'uu himan. Harka qalleeyyiif waan akkanaa kun waan Rabbi jaallatu. Keessawuu Ramadaana keessatti waan akkanaa hojjechuun bu'aan isaa guddaadha. Saba kana yaadachuun haga humni danda'een amma dargaggoodhaan kan ijaarame insaan Abisiiniyaa asitti illee kaadamteentu Masjiida Umar hojii kanatti hirmaachuun isaanillee bu'aa qaba. Rabbi kana jaalataa hojii guddaadha itti hafuufamuu qoratamee haa hojjetamuu jenna. Harka qalleeyyonni deeggarsa kana argatanis qaama isaan deeggare kana galateeffachuun waan argatanitti gammaduu dubbatu. Maashaallah Rabbi sinirraa jaallatu. Gammachuun natti dhagahame kana jedheen ibsachuu hin danda'an. Baay'ee galata guddaa fi gammachuu guddatu natti dhagaya. Warra nu gargaare Rabbiin isaan haa gargaaru jenna. ያው ደስታ ተሰምቶኛል። በጣም የልጆችና ነኝ አልሐምዱሊላህ ችግርተኛ ነኝ። ደስ አለኝ ይሄን ስላገኘው አላህ ይስጥልን።